Jiraattonni magaalaa Walisoo fi naannoo ishii Oromoota godina Baalee aanaa Saweenaa buufata qunnii qubatanii fi midhaan nyaataa fi dawaa tajaajilaaf ta'u birrii miliyoona lama olitti tilmaamamu deeggarsaan kennaniiti jiru. Uummata magaalaa Walisoo fi naannoo ishii bakka bu'u deeggarsa kana qubattootaaf kan kennan obbo Takkaalliin Xilaahuun akka jedhanitti. Ogeessota fayyaa magaala keenyaa fi qorichoota immoo yeroodhaaf wanta isaan tajaajiluu danda'an sana tokko finneera. Lammaffaa immoo midhaan nyaataa kuntaala 450 qamadii fi boqqoolloo bulchiinsa magaalaa Walisoo aanaa ammayyaa aanaa Walisoo fi aanaa Gooroo waliin ta'uudhaan qindeessineetu guyyaarraa astee kan finneedha. Haaluma walfakkaatuun jiraattonni magaalaa Naqamtee fi naannoo isheettis midhaan nyaataa konkolaataa sadii hawaasa buufata qunnii jiranii fi gumaachaniiti jiru. Finnee dhufne waan guddaa miti inni guddaan hamlee dhumaa fi nuyi simbira jirraatii jajjabaadhaa cimadhaa kan jedhudha. Qubattoonni deeggarsi kennameefis. Nuti amma gargaarsa guddaa amma fiddan kana haala wanni nama gammachuu guddoo qabnu Oromoo bakka hundaa dhuftee aanaa hedduurraa dhuftee Finfinneerraa dhuftee tafeete yookaan arti gamasirraa dhuftee. Ija asitti nuulaan filannii ta'e gara sangama. Bulchaan aanaa Saweenaa obbo Jamaal Mahammad hawaasa deeggarsa gumaachise galateeffatanii bonni dheerachuu isaatiin walqabatee rakkoon bishaanii hammaatan akka jiruu fi deeggarsi gama kanaan akka taasifamuu fi waamicha dabarsaniiti jiru. Godina Baalee qubattoonni 111 ol qabeenya fiqee isaanirraa buqqa'anii aanaalee gammoojjii godinichaa saddeet keessatti deeggarsaan jiraachatii jiru.